Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon Sagalee Walabummaa Oromiyaa karaa marsariitii Independent Oromiyaa.org torbanitti yeroo lama kan isiniif dhiyaatu amma jalqaba. Raadiyoon Sagalee Walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaati. Oolmaa bultiin sannaga hordoftootaaf dhaggeeffattoota Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaa jaalatamoo hashamaa kan sayyoo ifatan xiqqii dhugaa sa'aatii. Sagantaa keenya guyyaa har'aatiin ammoo gara konyaa Horroo Guduruu Wallaggaatti bilbiluun hidhamuu maanguddoo Oromoo jaarsa biyyaa obbo Birruu Wayyeessaa fi ilma isaanii Badhaasaa Birruu ilaalchifnee kan ollaa isaanii irraa odeeffanneef gara giddugaleessa Oromiyaa magaalaa Giinciitti bilbiluun haala Oromoonni magaalaa Giinciif naannoo sanii keessa jiran kan Oromticha tokkorraa odeeffannee qabannee dhiyaanneerra. Dabalataanis odeeffannoolee gaggabaaboo uggura miidiyaa mootummaa Impaayera Itiyoophiyaa guyyaa lamaan kanaa fi haala waliigalaa odeeffannoo Oromoo fi Oromiyaa irratti waan gaggabaaboos kan isin biraan geenyu ta'a. Turtiin keessan haga dhumaatti nu faana ta'uuf kan isin hawwatu kana xiqqii dhugaasaaf gulaalaa suur-sagalee Mo'aabuu baati. Amma sududumaan odeeffannoo guutuu dhimma maanguddoo Oromoo sabboonaa ilma isaanii waliin hidhamanii jiranii ilaalchisee kan Oromtichi konyaa Horroo Guduruu Wallaggaa nuuf kenne isin dhageessisuun sagantaa keenya anfanna. Turtiin keessan haga dhumaatti nu faana ta'uun ammas afeerraa keenya. Oromticha konyaa Horroo Guduruu Wallaggaa honaa jaartee jaardagaadhaa haala Oromoonni hona keessanii keessa jiran keessumaa torbee kana maanguddoon Oromoo tokko ilma isaanii waliin hidhamuu fi Oromoonni danuunis ammoo reebamaa jiraatu qabeenyi isaaniis saamamaa jiraatu warri kaan ammoo haala jiru kanaan yaaddanii bakkasiis gadhiisanii baqataa jiraatutu himamaa jira. Mee jalqaba irratti maanguddoon erga hidhamanii torbee tokko. Maqaan isaanii eenyu akka ta'e ilmi isaaniis eenyu akka ta'e itti dabalee ammoo kanaan duras maanguddoon kun hidhamaa akka turanidha kan dubbatamu. Dhimma isaanii irraa kaanee gara marii keenya bal'ina isaatti ammoo deemna. Ayyeegaa galatooma dhugaadha akka aanaa keenyaatti fi akka godina keenyaattis haa ta'u akkuma waliigalaa Wallagga guutuutti uummata Oromoo dararaa hedduutu irra gahaa jira. Ammoo haa ta'u naannoo ona jaardagaa magaala jaartee keessaati. Manguddoo jaarsa biyyaatiin beekamaa kan ta'anii kan uummanni kabajuu fi kan naannoo sanatti illee nama araarsuudhaan jaarsummaadhaan jaarsa biyyaa ta'anii illee hojii idilee isaanii guyyaa guyyaa hojjetatanii obbo Birruu Wayyeessaa kan jedhamanii fi ilmi isaanii Badhaasaa Birruu Wayyeessaa kan jedhamu torbanuma darbe keessa qabanii mana hidhaatti geessanii ammaan tana mana hidhaa jiru jechuudha. Guddaa nama gaddisiisa keessumaa luboonni waldaa kiristaanaa akkasumas sheekonni dabalataan abbootiin gadaa Oromoodhaa giddugala Oromiyaa fi maccaa jaarsoliin Oromoo lixaa Arsii kan akka obbo Daqqaboo Waariyoofaa kan marsaa 30 fi 40 hidhaman kan akka barsiisaa Akiliiluufaa dabalataan ammoo kunoo amma maanguddoon konyaa Horroo Guduruu Wallaggaa. Warra kana keessaa nama tokkodha. Maaliif maanguddoota Oromoo sheekota Oromoo sabboonoo ta'an luboota Oromoo irratti xiyyeeffatan sinitti fakkaata jarri kun? Ka'umsi isaa kun akkuma beekamu dhaabni Oromoon bakka bu'a jedhee bakka of buusee jiru kun durumaa kaasee ijaaramni isaa namoota gurguddaa akkasii namoota ijoo ta'anii fi namoota uummata biratti fudhatama qabanii. Tokkoffaa doorsisuudha. Inni lammataa immoo uummata ittiin haamlee cabsuudha.
kun har'a miti inni eegale hundeeffama OPDO irraa eegalee hojiin isaanii inni jalqabaa fi inni itti ramadamanii inni irratti hojjetanii namoota ijoo ta'anii namoota gurguddaa uummata biratti jaallatama qaban uummata biratti fudhatama qaban qaanessuu hidhuu doorsisuu fi uummata ittiin barsiisuudhaaf waan isaan godhanaa jechuudha. Meegaa amma immoo gara guutummaadhuma Konyaa Horroo Guduruutti deebina. Magaalaa Shaambuu keessaa naannoo humna ibsaatti baatii lamaan kan walitti fufiinsaan raayyaan ittisa Koloneel Abiyyi achi buufatanii jiran shamarran Oromoo gudeeduu hojjetoonni mootummaa osoo nafin yeroo isaanii waajjira galanii karaatti qabanii jilbeenfachiisanii foqochiisanii dhaanuu isin deeggartoota waraana bilisummaa obootii isintu nyaachisa isintu obaasa jechuun magaalaa san keessatti namoota danuu dararaa akka turantu dhaga'ama. Meesa kanoo maal quba qabdu haala Oromoonni magaalaa Shaambuudhaa keessa jiran akkasumas kan naannoo Kombolchaa. Uummanni kun waggaa 27 fi akka kanatti dhaanamaa ture. Inni kun immoo adda. Uummanni Oromoo waggaa 27 fi uummatuma naannoo Wallaggaa osoo hin taane uummatuma Oromoo kan jedhamu dhalataan Oromoo kan Oromummaan itti dhaga'amu kan sabboonummaan itti dhaga'amu kan quuqamni itti dhaga'amu kan an Oromoodha jedhee of ibsuu danda'u kaan inni hidhamaa kaan biyya bahaa kaan inni dararama jechuudha. Inni kun garuu addatti namummaa karaarra deemu naannoo humna ibsaatti torban darbe keessa uummata jilbeenfachiisanii jilbaan akka deeman gochuudha. Isarrayyuu immoo darbee isa darbe keessa akkuma kanaan durallee miidiyoonni adda addaa fi sooshaal miidiyaan adda addaa kan dabarsaa ture dubartoota ni gudeedu. Waraanni raayyaa ittisa biyyaa jedhamu kun dubartii gudeeduudha. Fedha ishee malee waliin ciisuudha. Amma warri kun warra dubbatanidha. Warri hin dubbanne immoo akkuma naannoo Wallagga walii galaatti keessumaa immoo Wallagga bahaa aanaa Kombolchaa, Fincowaa, Saqalaa, Jaartee, Jaardagaa, Amuruu, Kiiramuu, Giddaa Ayyaanaa keessatti dubartoonni dhoksaan gudeedamanii doorsisanii dubbachuu kan dadhabanii abbaa manaa too qabanii abbaa manaa isaanii hidhamee isaan kan gudeedamanii lakkoofsi isaanii hedduudha. Warri amma ati maqaanaa dhoofte kuni warra ijoolleen yookaan namoonni quuqama Oromoo qabanii sooshaal miidiyaarra oolchanidha. Namoonni hedduun kan gudeedamantu jira. Kan abbaa manaa qabanii abbaa manaa isaanii hidhamee yookaan abbaa manaa isaanii doorsifamee kan immoo bakkeetti bosona keessatti gudeedamanii akka fedhaa godhanii fuudhanii hoteela geessanii kan gudeedanii raayyaan ittisa biyyaa kan Koloneel Abiyyiin durfamu raawwii faashistummaa uummata kanarratti raawwataa jira jechuudha. Ulfaadhugaa kan keessaa nama gaddisiisu Konyaa Horroo Guduruu Wallaggaa magaalaa Shaambuu keessatti daa'ima ganna 16 kan isaan gudeedan baatii 4 dura shamarran kunis gudeedamtee Obstaala magaalaa Naqamteetti yeroo geessan nama obstaalatti geesse dubbiseen ture dabalataan ammoo achuma ba'aa Wallaggaadhaa naannoo buufata Walloka jedhamu naannoo gaara abbaa seenaatti jechuudha. Shamarran Oromoodhaa xixiqqoon haadhaaf abbaa biratti gudeedamanii dubartii umuriidhaan guddoo nama rakkattee qonaan funaantee ilmaan ishee guddifattu naannoo magaalaa Najjootti gudeedaniiru. Callee keessattis bifa walfakkaataatu raawwate. Gujiif Boorana keessatti lakkoofsa hin qabu gochaan kun keessumaa Gujii Lixaa keessatti. Gudeeddaan akkaan amaadha kan Oromoota Gujii irratti raawwataa jiru. Gama biraatiin torbee kana guyyaa 3 dura kan dhaga'amaa jiru Maayikalaawwiin cufamee, Qilinxoon cufamee, Qaallittiin cufamee, Zuwaayii cufamee cufamuu qofa osoo hin ta'in gara muuziyeemiitti jijjiiraman kan kana fakkaatu jedhaniitu akka waan har'a Oromoon hidhamaa hin jirree, ajjeefamaa hin jirree, qabeenyi isaa gubataa hin jirree, Oromoon mana isaa keessatti mana isaa waliin. Gubataa hin jirreetti fakkeessuu akka waan Oromoon bulisoomeetti yeroo obbo Jawaar Mohaammadii fi obbo Baqqalaa Garbaadhaa ofii gaazexeessitoota ta'anii mana hidhaa sana keessa seenanii dookumantarii sobaadhaa qopheessuuf yaalantu mul'ataa jira. Haa ta'uutii akkuma amma dubbataa jirtu Oromoon giddugaleessa Oromiyaa akkasumas konyaalee Maccaa yookaan Wallaggaa afran Gujiif Boorana konyaa Bunnoo Baddallee gamisaanii honoonni Jimmaa akkuma kanaan duraa ganna 150 hidhamaa jiru ajjeefamaa jiru buqqifamaa jiru shamarran Oromoo gudeedamaa jirti qabeenyi Oromoo gubatee barbadhaa jira. Diraamaa amma hojjetamaa jiruu fi waan amma Oromoon keessa jiru kan attamitti ol bira qabdee ilaalta. Kan Maayikalaawwiin hoteela fakkaatu Itoophiyaa keessa hin jiru. Addunyaanis akkasitti hin beektu. Maayikalaawwiin qalama dibanii hoteela fakkeessanii gastaawusa jedhan sana isa fakkeessaniiti kan isaanii namoota daawwachiisan. Haa ta'u baay'ee kan na gaddisiisunaan kan namoota warra kaanii miti. Kan obbo Baqqalee Garbaati. Obbo Baqqalee Garbaa daawwannaa kana addaan kutee ba'uu kan malee daawwatee hanga dhumaatti uummata daawwachiisu isaati. Maaliif jennaan atileetii yoo xiqqaate firaashimti uummanni Oromoo irratti dhiigaa turee fi biddilibsiimti Oromoon irratti dhiigasaa cobsaa ture achii ka'uu hin malle. Tokko kana Maayikalaawwiin isteeppii qaba. Isteeppii inni qabu tokko mana dukkanaatu jira, mana xaawulaa kan jedhamutu jira, sharaatentu jira. Kana sadan amma isaan kan isaan agarsiisanii sharaateen callaa agarsiisan.
kan itti namni garafamu, kan itti namni du'u, kan itti akka malee dhiira reeppii godhanii mana dukkanaati. Callamaa beeksisanii isaanuu moggaasanii jechuudha. Haa ta'u obbo Baqqalee Garbaa maayikalaawwii akkana qalamaan miidhagsanii babbareechanii tottolchanii maayikalaawwii isa dur addunyaan akka gaantaa naamootti beektu kana sirreessanii addunyaaf dhiyeessuu jechuun dhiiga ilmaan Oromoo fi lafee ilmaan Oromootti taphachuudha. Kun akkuma jiru ta'ee isaan haa gaafatu jechuun barbaada karaa gama tokko. Haa ta'u immoo inni amma isaan afaan faajjii godhan kun har'allee uummanni hidhamaan jiru. Maayikalaawwii kan jedhamee Oromoon keessatti dararamaa ture, ilmaan Oromoo keessatti dhiigni isaanii dhangala'aa ture, iji isaanii badaa ture, lubbuun isaanii badaa ture, kan kolaafamaa ture, kan immoo achi keessatti gibira sodoom yookaan immoo saalquunnamtii dhiira irratti gaggeessaa turani akkasitti hin beeku addunyaatti agarsiisuudha. Ammaan tana mootummaan kun inni dur jedhameyyuu akkas hin turre bakka itti bishaan dhiqatu yoo jiraate, bakka itti bobbaan baatu yoo jiraate, bakka itti ciiftu akka kana qalama dibamee waan hundumtuu yoo raawwinsaa baay'ee bayeessa ta'e tokkoffaa atteeshinii addunyaati kan isaan barbaadan. Uummanni Oromoo haa ta'u har'allee isa kaleessa caalaa maayikalaawwii kanaa cufan malee sanqallee maayikalaawwii ta'eera. Kunoo naqamteen mannidhaa, manni poolisii, masaraa mootummaa kumsaa mordaa toonafii mana itti uummanni torcher ta'uu fi itti garafamu ta'eera jechuudha. Kana keessatti uummanni Oromoo kan lixaa, kan bahaa, booranaaf gujii, baalee keessattuu kan amma gujiif boorana irratti adeemsifamaa jiru. Baruma isa darbeeyyuu gurra keenyaan dhageenyee hin beeknu akka seenaattu. Kanaatu namoonni illee ragaa bahaniiru. Akkuma jettee kun obbo Baqqalee Garbaayyuu gabbahanii dubbataniiru. Garuu raawwiinsaa maaliidha dubbachuu irratti? Dubbachuu callaa miti. Dubbachuu callaa otoo hin taane akkamitti maal haa ta'u kan jedhu furmaata maan keenya furmaata kaa'uu hin danda'an jechuudha. Kana jechuun immoo maal jechuudha? Uummata kanarratti qoosuudha. Yaadig akka yaadigitti oppiidiyoon keessumaa immoo addatti qeerroo kaleessa dhiiga isaa dhangalaasee qarree kaleessa dhiiga ishee dhangalaastee irratti akka sa'aatti akka sangaatti garafamtee gudeedamtee reebamtee tuffatamtee mi'aayina qabsoo kana kan fide irratti qoosuudha yookaan immoo haloo baafannaarra jiru jedhee yaadaan akkasitti naa qabatu. Dhugaadhumatti guddoon si galatoomfadha marii keenya gara dhumaatti osoo hin geessin dura obbo Birruu Wayyeessaadhaa hamma kan Konyaa Horroo Guduruu Wallaggaa keessaa fuudhamanii giddugaleessa Oromiyaa moonaa leenjii poolisootaa Sanqallee keessatti gidirfamaa jiran akkasumas immoo obbo Daqqabaa Waaree barsiisaa Akililuu Kallixa Oromiyaa irraa qabamee fi maanguddoon shamarran qeerroof qarreen walumaa gala egeree Oromoof Oromiyaaf namootni abdii ta'u jedhamanii manadhaatti guuramanii gidirfamaa jiru. Isa kanatti xumura godhuudhaaf maaltu falaa jetta dhaamsas yoo qabaatte maal dhaammatta Oromoo guutuutti? Haa ta'u gaa amma akka aanaa keenyaatti akka aanaa Horroo Guduruu ona jaartee jaardagaatti obbo Birruu Wayyeessaa akka dhuunfaa isaaniitti nama hojii isaaniitti cimanii maatii isaanii bulfatanii ijoollee isaanii barsiifatanidha. Haa ta'u malee hoteelas qabu hoteela sana keessatti immoo nama hojiidhaan beekamu jedhee akka aanaa sanaatti aanaan suni nama badhaasa kenniteettuufidha. Aanaan jaartee jaardagaa. Haa ta'u isaan garuu nama kanaa kaleessa badhaasanii har'a deemanii maatii waliin manadhaatti dararu. Mucaa qaban badhaasaa Birruu Wayyeessaa qabaniiru. Umuriin isaa waggaa 22. Abbaa fi haadha gargaara. Oromummaa isaaniitiin qabamani. Sababa tokkollee biraan hin qabu. Abbaanis ilmis obbo Birruu Wayyeessaas kan isaan qabamanii sabboonummaadhaan. Badhaasaa Birruu Wayyeessaa kan qabame sabboonummaadhaan. Obbo Birruun edda hidhamanii mucaan isaanii hidhamanii ganamaa galgala waraanni mootummaa Itoophiyaa raayyaan ittisa biyyaa deemeeti. Mana sakatta'aa guyyaa guyyaadhaan mana sakatta'aa maamiltoota qabanii hoteela sana keessaatti hin doorsisuu hin ari'uu ammaan tan hoteelli sun cufaa jira. Haati manaa obbo Birruu Wayyeessaa doorsarraa kan ka'e pireejeriin isaanii dabalee isaanillee hospitaala deddeebi'aa akka isaan jiranidha kan beekamu. Kanaafi akka aanaa keenyaatti baay'ee sodaachisaa fi ulfaataadha. Akka Shaambuutti, Abbayi Coomman, Guduruu, Cambe kan jedhamu, Akkayyuu, Saqalaa, Abuuna. Kun hundumti waraanni kun uummata waliin walqixa. Jechuun danda'ama bobbaansaa bakka namoonni qonnaa qotanitti bakka namoonni hojii idilee isaanii hojjetanitti dhaqaniiti adda bilisummaa Oromooti deeggartuu adda bilisummaa Oromoo faana rileeshinii qabduu isintu nyaachisaa isintu karaatti agarsiisaa isintu bobbaasaa kana waan nuti hin beekne waan nuti guyyaa tokkoyyuu arginee hin beeknedha waan isaan nu gaafataa jiranii jechuudha. Falli jiru mootummaan OPDO'n durfamu kun uummata Oromoof waggaa 27. Firii tokkollee hin agarsiisne. Hundi propoozaal isaan qopheessanii uummata Oromoodhaa fi gabrummaadha. Uummata Oromoo qottootti muran jechuudha OPDO'n. Qottoo kana gatiitti irra kaawwatte malee OPDO'n lafan keenya. Furmaanni isaa tokkoof tokkoo waraana adda bilisummaa Oromoo cinaa hiriiree uummanni Oromoo qeerroon qarreen waraana kana jabeeffachuu. Waraana kana jabeessanii waraana kana duukaa hiriiranii ammallee uummanni Oromoo waraana kana akkuma deeggaretti jira. Akkuma barbaadetti jira.
Waraana kana daran immoo cimsuun daran qabeenyaan humnaan wanta barbaachisaa ta'uun bira dhaabbachuun furmaata isa dhumaatii jechuudha. Dhimma hidhamuu maanguddoo Oromoo Konyaa Horroo Guduruu Wallaggaa obbo Birruu Wayyeessaa fi ilma isaanii Badhaasaa Birruu ilaalchifne kan Oromticha Konyaa Horroo Guduruu Wallaggaa irraa odeeffanne kana fakkaata. Oromtichi Konyaa Horroo Guduruu Wallaggaa irraa odeeffanne akkuma Oromoota giddugaleessa Oromiyaa akkasumas kibba Oromiyaadhaa. Kana booda kan Oromoo baasu waraana bilisummaa Oromoo obbo jabeeffatu hidhannoo isaa jabeeffatu tokkummaa isaa jabeeffatu akka ta'edha. Kan Oromtichi Konyaa Horroo Guduruu Wallaggaa kun dhaammate. Isin dhaggeeffattoonni keenyas dhaamsa Oromticha kanarraa waan guddaa akka barattan abdii guddaa qabna. Amma immoo gara giddugaleessa Oromiyaa magaalaa Giinciitti bilbiluun dardarran Oromoodhaan lakkoofsaan 6 ta'an ragaan sobaa irratti qopheeffamuudhaan mana hidhaa keessatti kan gaggeeffamaa jiran ta'uu fi gungummii guddaanis sababa dargaggoota Oromoo qareeyyii egeree Oromoof Oromiyaaf bor abdachiisoo ta'an irratti shira qondaaltota OPDO'n deemaa jiru. Kana ilaalchisee hawaasni Oromoo naannoo saniis gungummii guddaa dhageessisaa jiraatuusaa kan Oromtichi magaalaa Giinciidhaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti isin dhageessifna itti dhiyaadhaa. Gara lixaa shaggarii magaalaa Giincii fi naannoo sana keessaa Oromoonni qabamanii mana hidhaa jiran ragaan sobaa irratti dhiyaatee murtii jallaan akka itti kennamuuf jedhu sanaa wal qabatees gungummii guddaan magaalaa Giincii fi naannoo sana akka jirudha kan dhaga'amaa jiru. Dhiyeenya kana dhimma namoota hidhamanii sana irratti hawaasa keessaa waan dhaga'amaa jiru irratti illee waan quboo qabdu uummata Oromoof ibsi jedheen sii bilbile karaa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa ani Xiiqii Dhugaasaati. Ragaa sobaa kun waajjirri poolisii ragaa irratti ta'etu. Hayyee. Poolisooti maqabantu ijoollee karaa dhumarraa qabanii ragaa sobaatti jedhani. Yoom qaban ijoollee kana baay'inni isaanii hagam ta'a? Ijoollee qabaman naannoo ijoollee gaafa duraa kan qabaman ijoollee 4 eessatti ijoollee 2 qabanii turanii ammoo ijoollee 2 qabanii ijoollee 4. Ijoolleen kun achuma magaalaa Gincii keessatti kan isaan hidhamanii jiran? Waajjira poolisii aanaa dandeenye magaalaa Ginciitti qabatan. Amma ragaa sobaa isaan itti qopheessan kun kan maal jedhuudha? Maalii wajjin qabanne jedhanii tammooti kan isaan amma ijoollee kana mana murtiitti dhiyeessan? Hoggoraan kan isaan qabanii kun karaa jedhamanii qaban. Mormiidhaan wal qabsiisaniiti jechuudha. Mormiidhaan wal qabsiisanii immoo yeroo reebanii waan akka jedhan ittiin shaneedhaa waan akka jedhanii jechuun amma isaan waraana adda bilisummaa Oromoo haala hidhata qabdu. Tarii maqaa ijoollee ragaa sobaan hidhamanii jiranii kanallee yoo beekte osoo kaafte. Maqaan ijoollee tokko beekan sarmeessaa gulummaan xiqqeessu immoo naawwan jedhama. Maqaa isaanii qulqulleeffatee danda'u. Warratti dubbatte lamatu hafa jechuudha. Meegaa dhimma ijoollee kanaa irratti maal jechaa jira Oromoon magaalaa Gincii fi naannoo sanaa? Uummanni amma yeroo kanatti amma jechuun warra poolisoota guyyaa sana qabanitti mata irratti bannan karaa nagaatiin hojjetanii balleessaa godhanii jiranii ijoolleen kun yemmuu keessaa ba'anii waan ta'eef sana kan wanti jedha waan ta'eef badii hojjetan gaarii hojjetan waa'ee ijoollee kanaa hojjetu danda'a. Walitti dhufnee karaa nagaatiin jechuun bifa jaarsummaa irree ijoollee poolisoota guyyaa sana ijoollee sana yoo danda'an nuti simfaana jaarsummaan teenyu badii raawwatanii jiran jedhanii kuma ragaa sobaa irratti hojjetanii gaafa jalqabaa waajjira poolisii sa'aatii 3 mul'ata. Mana murtiitti immoo sa'aatii 9 beekamu. Kanaaf ragaa sobaatiin irratti taa'anii hawaasni immoo amma kana yeroo sana guddaa jiru. Egaa gama tokkoon Qilinxoonni, Qaallittiin, Maayikalaawwiin manneen hidhaa Oromoon ganna 150 fi keessatti dararamaa ture cufamee jedhanii akka waan Oromoon bilisoomeetti miidiyaa garaagaraatti kaasu. Gama biraan immoo Oromoon lixa shaggar akkasumas giddugaleessuma Oromiyaa magaalaa Amboo dabalatee Giincii, Gindabaratti, Shukutee, Hoolotaa akkasumas immoo kibba Oromiyaa Gujii fi Booranaa lixa Oromiyaa Konyaalee Maccaa Furan Iluu Abbaaboor gamisaan Jimmaa keessaas Oromoon akkuma durii hidhamaa jira jeefamaas jira. Mee isa kanarratti ati yaada attamii qabdu Oromoon isa kana ofirraa dhaabsisuuf maal godhuu qabaa jetta dhaamsa waliigalaa yoo qabaatte akka dhaammattuun barbaada sumaan. Yeroo ammaa kanatti beekta Oromoon kaleessa har'as kan inni ittiin waa'ee mirga abbaa biyyummaatti malee wanta biraatti gargaaru. Kanaaf hidhamuun uummata Oromoo kun amma daran itti jira waan ta'eef kanaaf uummanni koo gaaffisaa jabeessa gaafataa jiru amma deebiin arganne Dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaallatamoo kan amma dhageessan kun ammoo kan Oromticha giddugaleessa Oromiyaa magaalaa Giincii irraa odeeffannee isin dhageessifneedha.
Sagantaa keenya gara maa'eessaatti osoo hin geessin ammoo wallee warraaqsaa gabaabaa tokko isin afeeruun walitti deebinaa nu faana tura. Gaaruma gaa hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaallatamoo sagantaa keenya guyyaa har'aatiin gara konyaa Horroo Guduruu Wallaggaatti bilbiluun loltoonni fi poolisoonni mootummaa kunuunfataa Impaayera Itiyoophiyaa yeroo ammaatti muummicha ministeeraa Impaayera Itiyoophiyaa Koloneel Abiyyiin durfamuun gochaalee ammeenyaa daangaa hin qabne Oromoota konyaa Horroo Guduruu Wallaggaa irratti geggeessaa jiran ilaalchifne kan Oromticha konyaa Horroo Guduruu Wallaggaa irraa odeeffannee sin dhageessifnee fi gara lixa Shaggar Tuulamaa magaalaa Ginciitti bilbiluun gochaalee ammeenyaa daangaa hin qabne qeerroo fi qarree Oromoo keessumatti ammoo dargaggoota Oromoo 6 kan egeree Oromoof Oromiyaaf abdachiisoo ta'an ragaa sobaadhaa irratti baasuun hidhanii gidirsaa jiran ilaalchifne kan Oromticha magaalaa Gincii irraa arganne isin dhageessifne armaan baaneerra. Isin dhaggeeffattoonni keenyas turtii qaataa ilaa ammaatti nu faana qabaattaniif oraa bulaa jechaa amma immoo odeeffannoolee gaggabaaboo tibba kanaa isin dhageessisuun sagantaa keenya obbaafna. Sirni mootummaa kunuunfataa Impaayera Itiyoophiyaadhaa dhufaa darbaa tooftaalee garaagaraa fayyadamuun bara kolonii Impaayera Itiyoophiyaa Oromoo fi Oromiyaarraa bubbulaa arra ga'uun akkuma beekamu ergaa qeerroo fi qarreen Oromoo akkasumas hawaasni Oromoo guutuun falmaa walirraa hin cinne gannoottan 6 fi 7 darban finiinsee sirni kunuunfataa Impaayera Itiyoophiyaa wayyaaneen durfamu hundeetti laafee kanneen wayyaaneen guddifatte maqaa haaromsaan aangootti dhufanii asis mootummaan Koloneel Abiyyi yeroo 3-4 fonqolcha mootummaatu irratti geggeeffamuu fi yaalame jechuudhaan akka waan mootummaa Oromoo ta'ee Oromoo dammaqfachuuf yaalii garaagaraa taasisaa ture. Guyyaa lamaan kanas tamsaasii reediyoo fi televezyiinii Impaayera Itiyoophiyaadhaa uggurameera jechuun ololli deemaa jiraatuun akkuma beekamu ololli deemaa jiru kunis qaamuma shiraa fonqolcha mootummaatu mootummaa Oromoo irratti geggeeffamuuf jedha Oromonaaf dirmadhaa ka jedhaa turan sanaa waliin kan ol fakkaatu ta'uusaati. Kanas haa ta'u sanas kan Oromoo baasu qabsoo bilisummaa Oromoo kan walabummaa Oromiyaa dhugoomfatu mootummaa birmaduu dhaabbatuu fi biyya Oromoo walaba taate keessa bilisummaan jiraatu qabsaa'onni beektonni hayyoonni Oromoo qaqqaaliin aarsaa lubbuu fi qaamaa itti baasaa armaan ga'an kana tokkummaan jabeeffannee galmaan ga'uu tokkichi furmaata waaraa Oromoof Oromiyaaf kan argamsiisu ta'uu hubachuun waraana bilisummaa Oromoo boojabeeffatuun furmaata dorgommaa hin qabnedha. Waraanni bilisummaa Oromoo WBO'n zoonii kibbaa lixaa giddugaleessaa Oromiyaas torbee lamaan kana walitti dhufiinsaan loltoota mootummaa kunuunfataa Impaayera Itiyoophiyaa
Oromoota saamaa ajjeesaa qabeenya Oromoos gubanii barbadeessaa jiran irratti tarkaanfiilee boonsoo jajjaboo garaagaraa fudhatuun injifannoo dachaas galmeessaa jira. Oromoonnis bifa garaagaraan waraana bilisummaa Oromoo bobra dhaabbachaa akka jiran gabaasni waraana bilisummaa Oromoo zoonii kibbaarraa nu qaqqabee kan ibsu yoo ta'u gara fuulduraattis gargaarsi kun jabaatee itti fufuun mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo jabeessuun isa yoomiirra ammatti barbaachisaa ta'uu dhaammachuu jaallanna. Isin dhaggeeffattoonni keenyas xiqqaataa laammaatti nu faana turtaniif horaa bulaa jechaa aga sagantaa keenya itti aanutti kan agaasinitti dhaammannu ana xiiqii dhugaasaaf gulaalaa suur sagalee mo'aa buubaatii humaan nama borii nu tolchinna. Dadhabdu jalaa godhi dandeessu tumsii gargaari alaa wal nyaachuu dhiisii jalii diina kee awwaali dhukaasa qawweeffanii qabsoon maqaa kee of jaari sannabdu nun jeeqiniiti jallis qabsaa afaan jallis qabsaa afaan jallis qabsaa afaani. Yeena kana himi faapana anu hibbistana bana. Yeena kana himi faapana anu hibbistana bana. Kana kana dhufi afani miti kapsuni. Kana kana dhufi afani miti kapsuni. Oromoon takkuma garaa lamaan taane maalishiidha diinaan wal qooduu jalqabne kan ilmaana yaajarraa waliif jigee nukkaniin takkumaa uummachuun nu dhibee biyya keenya diinaaf kan irraa baqannee diinummaaf waggaanaa safuulan miigan bakka dhibba fa'aa dhibee waaliif taanee ni qabsoomna jennaa seenaan seenaa hafne. Takkumaan ogaa gargaraaree Oromoon duruu walitti naarree malaan nyaata malee. Kana laa wal nyaatu takkumaanuu Oromoon facaasu addan baanuu lukkuttaanii yaanu. Kan biyyaatu taane qabsoon keenya kan galiin nu geessu galma seenaa nu dhiisaa of keenya. Lammiin koo kan keessaa biyyaalaa dabaadhaa gamtaan diina koolaa kan shiraa attuudhaa biqiltuu mancaasaa jira maatii gamtuu. Moonii ol morkaanii ni mancaafna jaleef wayyaanii. Tokkummaa yoo faana kaanii ni mancaafna jaleef wayyaanii. Sabni kobbaan goota kumaa. Almanee diigaan baafna gumaa. Sabni koo afaan goota gumaa. Almanee diigaan baafna gumaa. Sabni koo afaan goota gumaa. Almanee diigaan baafna gumaa. Yeena kana himi faapana anu hibbistana bana. Yeena kana himi faapana anu hibbistana bana. Kana kana dhufi afani miti kapsoni. Kana kana dhufi afani miti kapsoni. Eeginti fanoni. Dadhabdu jalaa godhi dandeessu tumsii gargaari alaa wal nyaachuu dhiisii galii diina kee awwaali. Dhukaasa qawweeffanii qabsoon maqaa kee of jaari sannabdu nun jeeqiniiti jallis qabsaa afaan jallis qabsaa afaan jallis qabsaa afaani.
jennee bokkuusi keeramnee afaan wallaallee wal nyaachuu jalqabne yeroon inni biyyaa dhagaafee bollola maaloo diiyaasporaa maaf wal nyaattu gool yeroo dhabtiin biyyaa isatti na gola isaaf qawwee biti sana sirraa tola. Tokkummaan hooqaa daraddaraaree Oromoon duruu walitti naarree mala nyaata malee. Kanalaa wal nyaata kummaanuu Oromoon facaasu addan baanuu nu bitanii yaanu. Kan biyyaa duudhaa yoorsoon keenya kan galiin nu geessu galma seenaa nu dhiisaa of keenya. Lammiin koo kan keessaa diyyaalaa jabaadhaa gamtaan diina koon kan siraa adduudhaa fi galtuu mancaasaa ciraa maartee galtuu. Tokkummaan wal faana taanee ni mancaafna jaleef wayyaanee. Tokkummaan wal faana taanee ni mancaafna jaleef wayyaanee. Sabni koo abbaan gootakumaa falmannee dhiigaan baafna kumaa. Sabni koo abbaan gootakumaa falmannee dhiigaan baafna kumaa. Oromoo bakkachuun nun taatu falmannee ofirraa baafna galtu. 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 Eeyyena kana hibii baakana kan nuti beekana kana. Eeyyena kana hibii baakana kan nuti beekana kana. Kana kana dhufuun afaan miti qabsooni. Kana kana dhufuun afaan miti qabsooni. Qabsooni qabsooni qabsooni.